Thank you, thank you. Galatooma. Akkam ooltan warra Chicago, warra Michigan maaltu jira ka biraa naannoo hedduu irraa dhuftan jedhanii hedduu galatooma ulfaadhaa sitti argamuu keessanii. Keessattuu immoo communityn Oromoo Chicago jirtan dargaggoonni waldaaleen adda addaa. Oo, si dhagarree barna duuba ta'e sanantu inni. Warroonni iti jira, warra Kentucky irraa dhufee jira. Kentuckynis warri maqaan dhahin hundi ji'oogiraafii Ameerikaa kana baradheetiin xiqqoo wayyaa irra deddeemuutti jira, niin baradha abshiir. Hedduu galatooma, ijoolleen waan kana qopheessanis hedduu ulfaadhaan isiniin jaa. Waan an silaa jechuu barbaadu, Kadiiroon waan an haasa'u kana hunda ammayyaasin waraabee waraabee itti garsiisa, keessaa qoratee qoratee mee waan inni har'a baasuun laala jeeti na jalaa fixe. Haguma haften waan takkaa lama dubbachuuf yaala. Dhaadannoon duubatti isin gartan kun akka dhaadannootti osoo hin ta'in akka gaafii deebititti dhufe. Ati ilma abbeetiiti moo ka abbaa biddeenaati jennaan waan ka abbaa kiyyaati jee. San booda gaa eega jarri nu dubbitti jijjiiran immoo dubbii sana ol guddifne inni eeggaa socho'u jirra. Maali ani Oromoo first yookiin immoo ani Oromoodha jechuun kun maali? Wanni Habashoota akkanatti aarsee Oromoota walitti fideef maali jennee waan takka lama qabxii takka lama isinii tuquun barbaada. Namni tokko ani Oromoodha yookiin immoo ani ana gaafa jedhu waa lama jechuu jira. Tokko, ani eenyummaa kiyyatti, maalummaa kiyyatti hin qaanfadhu. Maaliif yoo jenne, maalummaan kiyya sun, eenyummaan kiyya sun, aadaan tiyya sun, seenaan tiyya sun waan irraa qaanfatan hin qabdu. Ta namaatii gadii miti. Ta namaatii gadii miti. Eenyummaa tiyya akka gaarii ibsiti. Naaf taate sillee ta'uu baattu jechuu. Kana jechuun hariiroo siyaasaa keessatti, hariiroo ummatootaa jidduutti, keessattuu hariiroo wal qocoluu fi wal cunqursuun jirtu keessatti rakkoodha qaba. Maaliif namni tokko ani ana gaafa jee sun waan tiyyaa narraan tuqinii dhufa jechuu. Sun haqa kiyyaa narraan tuqiniitu dhufa jechuu. Namni tokko Oromummaa fiititti boone jechuun Oromummaatti aanee Oromiyaa dhufa jechuu. Oromiyaan maal of keessaa qabdi? Uummata Oromoo qofa osoo hin ta'in margaa citaa of keessaa qabdi. Albuuda of keessaa qabdi. Loon fe'aa of keessaa qabdi. Alagaan biyya teenya ka dhufe nu jaalatee yookiin nu lafarraa fixuuf osoo hin ta'in qabeenya keenya nurraa saamuudhaaf jechuudha. Namni tokko duraan Oromoodha jennaan sanitti aansee Oromiyaan tiyyaatti seena jechuudha. Gaafaan Oromiyaan tiyya jee wallee Hacaaluu qofaaf namni irratti hin dhufu, qabeenya fiita irratti abbaa ta'uu barbaada jechuudha. Alagaan biyya teenya irratti humna nu cabsitee abbaa irratti taatee nu hagabsite, gaafa nuti Oromoodha jenne kan itti aanu qabeenya keenya harka keenyatti deeffachuudhaaf akka tattaafannu waan beektuuf, osoo nuti ta haqa teenyaan gaafatin eenyummaa keenya sanuu nu keessatti awwaaluu barbaaddi jechuudha. Kanaaf wanni Habashaan akkanatti wacuuf guddaan eenyummaan teenya sun shakkii takkaan malatti, mamii takkaan malatti addunyaa duratti dubbatamuun sun rakkoo inni qabu, miidhaa isaanirra buusuu danda'u waan beekaniif jechuudha. Kalammataa bara asaanaa kana keessatti jeequmsa Oromoo mooraa Oromoo keessatti uumamerra rakkoolee adda addaa ka amma hoogganaan hawaasaa akkasumas dargaggoonni as bayanii dubbatan kakaasan kanarraa kaka'e, Oromoon qilleensi keessa seenuu isaatirraa kaka'e, Oromoo tuffatuun, Oromoo se'atuun Habashootatti hammaattee turte jechuudha. Oromoon tun kaleellee ofirraa nu darbitu har'a jalatti deebifne qabeenya isaanii saamaa, eenyummaa isaanii isaan wallaalchisaa, isaan waliin dhayaa, wal lolchiisaa, ammallee of jala bulchina abdiin jettu isaanitti as deebi'aa turte jechuudha. Kanaaf hoggaa nuti deebinee lakkii nuti Oromoodha, qabeenya teenya irratti illee abbaa ta'uu hawwii fi fedhii qabna hoggaa jennu, aariin guddaan sun sanirraa akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf duulli nuti amma godhaa jirru, baatilee sadeen dabran kanaaf godhaa jirru, kaayolee lama of keessaa qaba. Tokko, ka akka Habashaan keessattuu ilmaan nafxanyootaa nu se'atan isaan godhe uummanni keenya addaan faca'uu waan ta'eef, kaayoon keenya dura, akeekni duula kanaa, duula amma Oromoo First jennee deemnu kun ka dura, Oromoota kana keessatti jeequmsa uumame kana wal dhageettiidhaan, Jibba uummata keenya keessa jiru kana jaalalaan walirra duuluu kana alagarra duuluudhaan bakka buusuudhaaf, Oromoo teenya walitti deebifnee hafuura nagayaa, hafuura jaalalaa keessatti buusuu barbaanna jechuudha. Duula kanarraa hedduudha milkoofne. Bakka dhayne hundatti namni akkanatti bahee walitti dhufe jechuudha. Namni yeroo dheeraadhaaf addaan fagaatee wal wallaalee ture walitti dhufuudhaan nu dhaggeeffachuu qofaa fi kan dhufaa jiru. Oromoo wal yaadde. Namuu badii balleessinee jirra waggoota 10, 20n kana keessatti ni tolchine jennee badii hedduudha goone jechuudha. Namuu badii isaa san ofirraa hubachuudhaan yeroon walitti deebi'ee wal dhaggeeffachuu eegalee jira jechuudha. Kanaaf akka nama tokko waan kana geggeessaa jiruutitti hedduun itti boona, hedduun isin boona, akkanatti bakka takkatti isin arguu kiyyaaf hedduun gammada. Boru hoggaan Daalaas deemu gaaza guutuu asirraa naa guuttan jechuudha. Kanaaf hedduun gammada, galatoomaa isin jechuun barbaada. Akkuma jee, akeekni duula kanaa ka duraa Oromoo waliif fidu. Akeekni lammataa Oromoo humneessuudha. Namni tokko ifiin boonuun, namni tokko eenyummaa ofiitiin dhaadachuun tarkaanfii duraa haa taatu malee, boonni duubni isaa qullaa gaafa roobe saaxil nama baasa. Kanaaf eenyummaa ofiitiin boonuun barbaachisaa ta'us, eenyummaa lafeen keessa jirtu, eenyummaa dubbee qabdu, eenyummaa humna qabdu, Oromummaan tun tanuma Iyyaasee fi Ashooshilaa qofa ittiin dhahanii ittiin ililchanii galan osoo hin taane, ka ittiin wal bira dhaabbatan, ka ittiin saba bira dhaabbatan, ka ittiin rakkataa ofii gargaaran, ka ittiin diina ofii ittiin qolachuu dandahan dandeettii, humna, jaarmaya nu qabaachuu qabna jenneet humna Oromoo, Oromootti humna horuudhaaf sochoona jechuudha. Kana hoggaa goonu biyyi irra jirru biyya alagaa ta'uu isiitirraa kan ta'e, Oromiyaa keessa hin jirru, uummata keenya keessa hin jirru, wanni nu dalaguu dandeenyu kan hawwii keenyaa osoo hin taane kan dandeettii teenyaa qabatamaan dalaguu ka dandeenyu irratti fuulleffannee dalaguu qabna jennee sosochoonaa jechuudha. Namni biyya alaa jiru ka biyya keessa jirurraa waa lamaan adda. Tokko, bilisummaadha qaba. Akka feenetti akkana wal arginee waliin haasa'uu dandeenya. Waan garaa keenyaa waliin dubbachuu dandeenya. Akka nama keenya biyya keenya keessa jiruutitti basaasni Wayyaanee, waraanni Wayyaanee, milishaan Wayyaanee nurra hin deemu jechuudha. Tokko, bilisummaa qabna. Kalammataa, biyya tanatti waan carraaqqanneen haa guddattu haa xiqqaattu nutu itti abba. Yeroo barbaannetti, bakka barbaannetti, akka barbaannetti wayirra oolfachuu dandeenya jechuudha. Bilisummaa qabnuuf diinagdee qabnu tanaan qabsoo Oromoodhaa bira dhaabbachuu ni dandeenya jennee abdanna. Bilisummaa fi qabeenya qabnu kanaan biyya alaa kana keessatti waa shan dalaguu danda'a namni daayasporaa, namni biyya alaa jiru kun. Tokko, hojii dippiloomaasiidhaati. Kana jechuun dantaa, fedhii, hawwii fi haqa Oromoodhaa mootummoota biyya alaa akkasumas jaarmayoota gurguddootti hubachiisuudhaan, yoo danda'ame danda'ame fira qabsoo hoddummeffachuu, yoo ka dadhabamu taate ammoo diina qabsoo teenyaa gad hir'isuudhaan humna teenya jabeeffannee deemuudhaaf gama dippiloomaasiitiin dalaguu dandeenya. Ka lammataa hojii advocacy yookiin immoo himannoodhaa ka jennuuti. Kunis yeroo ammaatti biyya teenya keessatti roorrolee uummata keenya irra gahu, hidhamtoota keenya irra gahu, baqattoota keenya irra gahu, qonnaan bulaa keenya irra gahu san jaarmayaalee mirga namummaa biyya adda addaa keessa jiranitti himuudhaan hayni sun jaarmayoota kanaan qabatamee saaxila akka bahu godhuu ni dandeenya jechuudha. Ka sadaffaadhaa hojii hayyoonni akka Kadiiroo Elamootii fi akka mataa kiyyaa yookiin immoo hangafoonni keenya akka Mahammad Hassanii fi Asaffaa Jaalataa dhufaa gurguddaanii fi xixiqqaan ka dalaguu danda'u beekumsa Oromummaa irratti, Oromiyaa irratti, tooftaaf tarsiimoo qabsoota irratti, haala jiruuf jireenya uummata Oromooti irratti beekumsa maddisiisuudhaan, beekumsi sun immoo akkaataa warri dalagaa dalagu ittiin dalaguu danda'amutti haqaaramee tottolfamee akka dhiyaatu, knowledge production and dissemination, beekumsa maddisiisuu fi beekumsa madde san immoo ummata biraan geenye hojiirra oolchuu irratti ka dandeenyu ka sadaffaa hojii beekumsaati jechuudha. Kan afraffaadha hojii odeeffannoo fi odeeffata ummataan waliin gahuuti. Kana booda irratti ni deebi'aa, reefu Kadiirolleen tuqee jira. Siyaasaa keessatti yookiin immoo jireenya hawaasaa keessatti waan harki mirgaa dalagu ka bitaa yoo beekuu baate, rakkoo miila jirtu qubni yoo ka beekuu hin dhageenye taate, dalagaan hin dalagamtu. Rakkoo walirraa hin baratan, furmaata illee walirraa argachuu hin danda'an. Kanaaf warri biyya alaa jirru kun bilisummaa waan qabnuuf odeeffata walitti qabannee waliin gahuu dandeenya jechuudha. Maa dubbattee, maa katabde jee namni nama kabalu hin jiru. Leeccalloo waan qabnuuf oduuf odeeffannoo san bifa saffisa qabuun, bifa qulqullina qabuun uummataan gahuu dandeenya jechuudha. Kanaaf hojiin afuraffaadha hojii miidiyaati. Hojiin shanaffaadha dalagaalee kana hunda leeccalloo yookiin immoo material support uummata keenyaaf godhuu ni dandeenya jechuudha. Kanarratti tarsiimoo baafnee hojiilee shanan kana bifa gurmaa'een, bifa tarsiimoodhaan hoogganameen geggeeffameen uummata keenya kan biyya alaa jiru kana gurmeessinee jaarree socho'uudhaaf tarkaanfii fudhachaa jirra jechuudha. Waan shanan kana keessaa yeroo ammaatti waan lama sadi akka pirojektiitti qabannee deemaa jirruun isin ibsuu barbaada. Tokko, hojiin amma anjee kun hojjetamuudhaaf ummanni keenya magaalota adda addaa keessa jiru wal beekuudha qaba, walitti dhufuudha qaba, waliin hojjechuudha qaba, wal bira dhaabbachuudha qaba. Kanaaf hojiin tokko akka pirojektiitti qabannee deemnu koominiitiilee Oromoodha, jaarmeewota hawaasaa Oromoodha biyya adda addaa keessa jiran kan jirre bakka hin jirretti ijaaru, ka jiran immoo bakka jiranitti humniti isaanii, dandeettiin isaanii, jaarmeenii isaanii akka guddatu beekumsa qabnuun gorsaa fi leenjii kennuudha. Kana bara baatilee muraasa booda hojii kanatti seenuun jaarmeewota bakka adda addaa jiran kana akka muuxannoo wal jijjiiran, akka dandeettiin isaanii dabaluuf pirojektii baafannee itti deemna. Yeroo gabaabaa keessatti gama hoogganoota koominiitiitiin isin qunnamuudhaaf teenya. Hojiin lammataa hojii hoggana lafaa dhufu kana qopheessuu fi dalagaatti bobbaasuuti. Yeroo ammaatti haasaa Oromoo keessa jiru keessa yaaddoon takka ka jirtu, hogganni hanga ammaa qabsoo asiin gahe umriinis waan deemaa jiruuf, humninis dadhabaa waan jiruuf, ka jalaa dhufu hoo eessa jira? Qabsoon san booddeensi maali? Uummanni kun booddeensi maali? Ka jedhu kun yaaddoof shakkii abboota keenyaaf hawwoota keenyaa ta'ee jira jechuudha. Hogganoonni baay'ee jira ka jalaa dhufu. Hoggansi waa lamarraa dhufuu danda'a. Tokko kennaa waaqaati. Nurture, nature kan jennuun. Lammataa eega dhalatee guddatee booda barnootaan, muuxannoodhaan, gorsaan kan argatu nurture kan jennuun jechuudha. Kanaaf hogganoota Oromoodhaa lafaa dhufaa jiran kana, hoggana hoggaa jennu ka siyaasaa qofa osoo hin ta'in, gama diinagdeedhaatiin, gama barnootaatiin, gama adda addaatiin ijoollee lafaa dhuftu tana, warra Oromiyaa waggoota kurnan diidamman as deemtu kana keessatti Oromiyaa fi Oromoo gara fuulduraa deemuu ni danda'anii fi dirqama san fudhachuudhaaf taa'an san qopheessuudhaaf, jajjabeessuudhaaf hojiilee ammaan dura dalagaa turre ka amma immoo bal'inaan itti dalaguu deemnu jira. Kunis baatii gurraan dhalaa kanarraa kaasee baatii gurraan dhalaa as deemu kana keessa ijoollee Oromoo, hayyoota Oromoo, aktivistoota Oromoo jajjaboo hanga nama 100 ta'an addunyaa hundarraa walitti finnee kora san irratti ijoolleen tun tokko akka wal barattu. Yoo wal baratte nama wal beekutu wal abdata jechuudha. Wal barattu, akka waliin dalaydu, muuxannoo akka waliin jijjiirtu, akkasumas immoo dhimma Oromootiif Oromiyaa irratti dhimmoota ijoo gurguddoo ta'an irratti wal hubannaa ijjannoon jajjabduun takka akka uumamtu san irratti dalagaa jirra. Ka sadaffaa dura ka hawaasaa eegaan jee, ka lammataa hoggana lafaa dhufuu kana bakkaan gahuu fi qopheessuu irratti, ka sadaffaa immoo kan marka reefu Qadiinoo yeroo bal'aa irra fudhatee haasa'e miidiyaa Oromoodhaa kan haqa Oromoo, sagalee Oromoodhaa, Oromoos akka wal dhagayan, alagaa fi firaaf alagaanis akka dhagahu godhu Oromiyaa Miidiyaa Network jedhamu tokko ijaaruu barbaanna. Yeroo ammaatti wanni sagaleen Oromoo hedduu badee tureef inni guddaan miidiyaa dhaba. Miidiyaa dhabaan waa lama nu godhe. Tokko, akka nuti ofiin dubbatanne nu godhe. Lammata, waan dubbatamu qilleensi kun beektaa waa hedduu keessa jira. Qilleensa kana keessatti sagaleen teenya waan hin jirreef sagaleen diinota keenyaa ol bahuudhaan nuti akka waan hin jirreetti sadarkaa itti lakkaa'amuun yeroo itti geenye keessa jirra jechuudha. Waan tokkoon isin garsa isinitti hima. Minilik kun kan nama keenya harka mure, ka harma mure, ka uummata keenya gaagama san hundarraan gahe sun waggoota shanan jahan dabre kana keessatti faarfamee, hafarfamee, akka lammataatti dhalatee ijoollummaan teenya ta qubeen wajjin baratte xiqursa hojjaanii teedii wajjin faarsan jechuudha. Kana miidiyaa godhe. Kana miidiyaa godhe. Maaliifi wanjalli inni dalage, yakki inni dalage, roorroon inni dalage sun hin himamtu. Wanni xiqqoon inni dalage sanuu kan uummanni keenya isaa dalage Adwaan san ol kaateeti hafarfamtee goota Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in ka Afrikaatuu ta'ee namichi hoggaa gaafatan an gurraachaa miti fiinjee bara. Gaafa Afrikan Ameerikaanonni warri Jamaayikaa dhaqee gaafatu an gurraachaa miti, an faranjiidha, namichi fiinjee sun goota Afrikaa ta'ee jechuudha. Seenaan Leenjisoo Diigaa, seenaan gootonni Afran Qalloo dalagan, seenaan nama keenyaa ka Finfinnee irraa buqqa'ee dhabameeti kaabbaa buqqaasee ol ka'ee deeme jechuudha. Fakkeenya lammataatiin isinii dabala. Wayyaanonni Mallas Kawatar irratti guyyaa guutuu nama fixe. Ka Huursootti waraana keenya walitti qabee nam 800 baatii 2 keessa fixe. Ka Qarayyoo teenya, ijoollee teenya, barattoota teenya nam 25,000 mana hidhaatitti akka hoolaa ugguree irra taa'u. Ka nama kana hunda biyya keessa ari'e. Yakki isaa kun hundi irraanfatameeti miidiyaan halkanii guyyaa itti xiichee hoggaa inni du'u seenaan warra inni ajjeesee sun dhabamee namni keenya gurraacha uffatee Oromiyaa bahaa dhihatti isaa booyaa ture. Miidiyaan godhe kana. Maaliif miidiyaan jirtu ta Wayyaaneeti? Wayyaaneen gaaromina isaa, gootummaa isaa, hayyummaa isaa himti. Osoo nuti miidiyaa qabaannee hoo yakka isaa, jallina isaa, badii isaa himna jechuudha. San dhabuurraa kaka'ee Mallasaan san dhabuurraa kaka'ee Oromoon teenya afaanuma fiitiin Mallasaa dhabooche. Kana miidiyaan nu godhee jechuudha. Kana akka hubattaniif. Takka lamaan isinii dabala. Oromoon bikka arra geesse tana, even Itoophiyaan tun bikka arra geesse tana, walqixxummaa xixiqqoo saboota jidduu dhufte tana Oromoonni eenyu gad miti kan irra keessa qabsaa'an. Gootonni akka Jukii Bareento, gootonni Baalee, akka Hayilamaariyaam Gammadaa keessa dhumaniiti walqixxummaa bilisummaa hanga xiqqoo harkanne tana asiin nu gayan. Seenaan isaanii sun dhokatteet seenaan isaanii sun dhokatteeti har'a kan mul'atu Qashi Gabruu. Ijoollee Oromoo keessa yoo deemtan, Oromiyaa keessa har'a Qashi Gabruu namni hin beekne hin jiru. Intala Tigree takka gaafa dargiisan qabamtee dokumentariin isii bahee goota Itoophiyaa ka Oromoo hunda taatee Oromoon hundi Qashi Gabruu ta'uu barbaaddi. Oromoon Jukii Bareentuu beeytu beeytu meeqa? Taraggaa Duroo Baadhaa beeytu meeqa? Hayyaloon goota guddaa ta'ee tafarfama. Isaanii goota. Nu garuu ka isaa gadi hin qabnu. Guutamaa Hawaas qabna. Mul'isa Abbaa Gadaa qabna. Ka lolee lolchiise. Ka qawwee takkarraa kaasee waraana jaaree asiin gahee bika nu geenye kan kun dhokateeti. Goonni keenya dhokateeti goonni alagaa kan ofiitu irratti gootame goota nurratti ta'ee jechuudha. Kana kan nurra fide miidiyaadha jechuudha. Kanaaf kana jijjiiruu nu barbaachisa. Yoo gootummaan nama keenyaa kakalee hin dubbatin boru goota argannaa irraa baya. Maaliif namni tokko ka'u fakkeenyaaf duratti arguudha qaba. Akka fakkeenyaatti gootota keenya, seenaa teenya yoo as baafnee kan mul'ifne taate seenaa haaraa dalaguun hedduudha nu dhiba jechuudha. Kanaaf miidiyaa nu barbaachisa. Miidiyaa kana ijaaruudhaaf yeroo dheeraa fudhannee irratti dalagaa jirra. Akkuma reefu jeetti Oromiyaa Miidiyaa Network kan jedhamu ka odeeffannoo gaarii fi hamtu, toltuu fi bal'oo Oromiyaatii fi Oromoodha. Oromoon nu akka walirraa dhagahu, alagoonnis akka nurraa dhagahan godhu, ka televizyiina, raadiyoo, gama weebsaayitiin, gama adda addaatiin odeeffannoo Oromiyaa keessaayis biyya alaatiis funaanee akka namni keenya wal dhagahu godhu jaaruuf socho'aa jirra. Miidiyaan kun namoota bebbeekamoo, amanamoo, kabajamoo isin keessaa bahan kan Oromoonni itti abdatuun akka boorditti gubbaarraa bula. Achi keessatti ijoolleen afaa dhufaa, ta qaamaa cufaa, ta beekumsaaf dandeettii ogummaa qabdu walitti finnee executive yookiin immoo koree hojii raawwachiisuudhaan geggeessina. Akkasumas gaazexeessitoota beekumsa isaa, muuxannoo isaa, leenjii isaa qaban kan kaffaltiin barbaachisaan kafalamuufiif dhaabbatanii deemuudhaaf deemti jechuudha. Kanaaf miidiyaa kanarratti deemuun hojii itti hojjennee jirra. Yoo Rabbi biraa taate, gargaarsi uummata keenyati saala ammaa jiru kana yoo katti fufu taate, baatilee muraasa keessatti televizyiina isin fakkaatu, haqa keessan isin haqa keessan isin irraa himu, ka goota keessan isiniin wal barsiisee isinii faarsu, ka diina keessan diinummaa isaan calaqqisiisu isiniif as bahuudhaaf deemna jechuudha. Kanaaf nu gargaara. Karaa sadiin nu gargaaruu dandeessan. Tokko, yaadaan nu gargaara. Kun hundi muuxannoodha qabdan. Miidiyaa agartanirraa, ka keessa turtanirraa gorsa nuu kenna, yaadaan nu gargaara. Ka lammataa, ogeeyyota adda addaatii isin keessa jira. Cinaan joornaalistiidha. Cinaan injiinaroota ta'uu dandeessan. Bifa adda addaatiin ogummaa qabdaniin nu bira dhaabbadhaa, nu gargaara. Ogummaa hoggaan jedhu, warri waa'ee faayinaansii beektan faayinaansiidhaan nu gargaaruu dandeessan, warri seeraa gama seeraatiin nu gargaaruu dandeessan, beekumsa qabdaniif ogummaa qabdaniin nu gargaara. Ka sadaffaa, diinagdee. Wanti tun hojiirra ooluudhaaf, yaanni ittiin deemnu kun, caasaan nuti amma gadhaabne kun bikka gahuudhaaf diinagdeen isa barbaachisa. Leecalloodha isa barbaachisa jechuudha. Diinagdee carraaqxanii argattanirraa nu bira dhaabbadhaan, beekumsa qabdaniin diinagdee san hojiirra haa oolfannu, kanaan nu bira dhaabbadhaan jedha. Dhumarratti, keessattuu hedduun keessan dargaggeessa waan taataniif ergaa tanaan isin goolabuu barbaada. Abboonni keenya akka maleenu Oromoo fi Oromiyaa, Oromummaa teenya du'arraa oolchanii jiran. Bara 1957 keessa na fakkaata, intalti takka waa'ee Itoophiyaadhaa hoggaa katabdu, Oromoon tun kuttee Oromummaa wanni jaantun wanni isaan walii hidhaa hin jirtu. Oromummaan hin jirtu. Amma booda Amaarummaan Oromummaa liqimsitee jirti. Oromoo wanni jaan amma booda hin kaatu jetteeti barreessite jechuudha. Oromummaan duute jetteeti awwaala Oromummaa irratti barreessite namittiin Ameerikaadhaa sun. Waggaa 10 keessatti uummanni keenya lafaa ka'ee, hayyoonni keenya lafaa ka'anii, Oromummaa silaa duute isaan jaan dhugumaan immoo duutee turte Oromummaan gaafas. Isii shakaraana irra jirtu, isii boolla qarree boollaas irra jirtu achirraa kaasanii har'a gootota keenyaaf galanni haa ga'u, Oromiyaadha qabna. Oromummaadhaan walitti dhufna. Afaan keenyaan dubbanna. Oromummaa du'arraa hambisanii baraarsanii asiin nu gahanii jiran. Du'arraa hafuun garuu hin duunuu miti. Namni har'a qorichaan du'arraa hafe hin du'u jechuu miti. Akkan duune daran wallaanamuudha qaba, daran jabaachuudha qaba, daran dagaaguudha qaba, daran guddataa guddataa deemuudha qaba jechuudha. Har'a Oromiyaa ni qabna. Garuu nuti irratti abbaa miti. Irratti abbaa ta'uu qabna jechuudha. Har'a afaan keenya ni haasofna. Afaan kana guddisuudhaaf, ogbarruu isaa babal'isuudhaaf, leencalloo teenya irratti alagaan waan abbaa taateef leencalloo san hin qabnu jechuudha. Har'a dachii teenya irruma jirra. Haa taatu immoo irraa nu kaafataa jiran jechuudha. Kanaaf dirqamni dargaggoo lafaa dhufaa jiru kana, dirqamni dhaloota qubeedhaa, Oromummaa abbootiin keenya sun baraarsanii asiin gahasan guututti ijaaruudhaan Oromoo abbaa biyyaa, Oromiyaa immoo biyya qananiituu fi dagaayituu godhuudhaaf amna qabsoo Oromoodhaa ta as geesse tana goolabuun dirqama keenya jechuudha. Kana goolabuudhaaf immoo beekumsa ni qabna, dandeettii ni qabna, haqa qabna. Yoo nuti tattaaffanne Rabbis nu gargaara. An akka nama tokkootti beekumsa qabuu fi dandeettiin qabuun isin dura isin wajjin deemuudhaaf qophiidha jechuudha. Isinilleen hin taa'inaa, ka'a, falmadhaa, waan qabdaniin deemaa jechuudha. Waa sadii wanni godhuu dandeessan. Tokko, akka nama tokkootti barnoota keessanii jabaattanii, waan dandeessanii jabaattanii, yoo xiqqaate xiqqaate akka nama tokkootti lammii Oromoo irra jigee Oromoo qaanfachiisu, saalfachiisu, Oromootti ba'aa ta'urraa baatanii lammii if danda'ee Oromoon abdattu ittiin gammaddu ta'uu dandeessan. Kalammataa sanirra yoo dabartan, beekumsa qabdaniin, leecalloo qabdaniin, namoota wal fakkaattoo akka keessaniitiin wali gurmaahuudhaan waan qabdan san wali buuftanii Oromoo rakkate gargaaruu haa taatu, Oromiyaa rakkatte gargaaruu haa taatu, qabsoo kana gara fuulduraa tarkaanfachiisuu irratti gumaacha yoo ka gootan taate, wal taanee, wal dandeenyee, wal mari'achaa, wal odeeffachaa qabsoo tana bakkaan gahuu ni dandeenyan jaa. Gara fuulduraa itti hafuufnu waan na dhaggeeffattaniif ulfaadha, wayyooma. Mee ammallee takkitti irra deebi'aa harka naa dha'aa fi Jawaariin jedha. Galatoon Jawaariin jedha. Ka abbaarra beekee falfalaa jedhani. Abbaan iju malee ollaan namaan bahuu jedhan namoo deebi'anii. Yoo nuti